Waan gabaabduudha seenaa durii tokkon isin hima. Wakaana rajulan namticha tokkotu jira. Maal godhe tazawwaja ibna intala tokko fuudhe. Wa anjabat lahu tis'at awlaad ilmaan 9 dhiira walitti aansitee walitti aansitee ilmaan 9 dhiiruma deesseef. Ajiib! Oduu jidduu dubaraan seensisin ijoollee 9 walumatti dhaabdeetti 9 dhiira deesseef. Ajiib! Dhaggeeffadhuuti warra dhiiraa barbaachi dubbiin sirriitti warra dhiiraa barbaachisa. Shamarri garuu yoo dhageessan Gaari garuu dhiira barbaada dubbiun dhiira sammuu qabu kan da'waa yookaan waan dur darbirraa waa baratu. Yeroo kana ilmaan 9 yeroo dhiira deessu 10ffaa durba deesse waan ajaa'ibaati. Yaa nama rabbiin ilmoo durbaa sii kenne waan dhaamsin deemuuf asi. 10ffaa ilmoo durbaa rabbi kenneef namicha kana. Walumatti dhaabdee hanga sagalii Dhiira qofa deesse haati manaa isaa kun. 10ffaan durba gaafa ta'u wayaa Laylaa jedhe. Wayaa Laylaa aswada alayya jedhe. Maali guyyaan har'a akkanaa jedhe. Aare namichi kun. Ilmaan 9 rabbi dhiira kenneef 10ffaan gaafa durba ta'u Akkamuma guyyaan har'aa jedheera. Guyyaan har'aa guyyaa dhuma maaliiti dukkanumti maali kun hal guyyaa dhumti maaliiti kun aara bakka akkamuma rabbi durba naa kenna aaraa jira. Dhaggeeffadhu waan ajiiba dudduubarra jira. Rabbiin durbuma maaf naa kenne jedheeti yaa'ii kaase. Garuu Rabbiin walitti dhaabee 1 2 3 4 hanga sagalii ilmaan dhiiraa isaaf kenne dhuma irratti durba tokkittii gaafa kennuuf ilmuma Rabbi naan kennin ganaa naan kennin ani erguma durbinaa dhalachu durbuma akkuma durbinaa dhalatti haadha mana isaallee haadha mana isaallee maal godhe beektanii Haadha manallee mana keessatti cinqee, mana keessatti azzabee, haadha manaa ilmoodhuma durbaa akkam naa deessa jedheeti cannaqe bo. Ajiib! Wamin al-ajaa'ib. Haati manaallee maal jetteen? Maal abbaa mana kiyyaa? Ani hin uumne waan kana waan Rabbi nuu kenneedha. Ani walitti dhaabee ilmaan 9 Rabbi nuuf laate siif dahe Kenna Rahmaani amma 10ffaa durba sii da'uu kana ofiin filanne Rabbitu naa filatee nuuf kenne kun rizqii Rabbiiti nurraa us rizqii maalii Rabbi sii kenne Rabbi siin kennin gana aare bakka ilmoo durbaa kana dallane wamin al-ajaa'ib amma guddatani ilmaani gurguddatte ilmaan 9 dhiiraas umuriin jiraatanii fuudhanii heerumanii Ajaa'iba tokkittiin durbaas heerumte. Wayawma min alayyaam wakabir abbaan jaraa kun guddate dulloome guyyaan bakka sanitti nafu ilmi namaa bakka amma jiru kanatti ani nafu ati naftu dullumumaaf teenya waan ta'eef dulloome abbaan kun gaafa dadhabu amma mana addaa isaaf kennanii achitti isa dhiisanii ilmaan hundi biraa dhiirris fuudhe durbis heerumte qobaatti isa hambisan. Osuma jiraataa jiru Ajiiba bakkin deemuuf asi. Wa yawman min al-ayyaami faqada basaru. Ija dhabe amma abbaan isaanii kun. Ijji isaadha. Viidiyoon kun dhiira laallatti sirriitti warri dhiiraa gurratti naa qaba. Sheerillee godhuun dhiisina. Yawma faqada basaru. Ija gaafa abbaan dhabu dulloome manatti hafee dadhabe qaamtisaa. Ijoolleen dhiiraas irraa boonanii hoo dulloome siichi achitti gataniituma yeruma barbaadan dhaqanii ziyaaran yeroo barbaadan dhiisan. Wa yawma min al-ayyaam faqada basaru. Ija inni qabu kun jalaan dhaamte yookiin jaame ijji abbaa kun dulloome namichi. Ilmaan 9 dhiirri inni itti gammade sun namni jalqaba dhufe hin jiru. Namni jalqaba abbaan jaamee gaafa ergaan itti dhaqu awwala namni dhufe intala dubraa sani. Waan ajaa'ibaa laalme ilmoo durba. Jalqaba gaafa dhuftu maal goote? Gaafa isiin dhuftu ilmaan hunduu gatanii abbaan bakka qobaatti gatamee jira. Yaa asiin manni maal isinitti hima miti nadaafaan manaa qulqullinni manaa hin jiru. Manni qulqullina hin qabu. Abbaan qaamti isaa xuratee jira namni dhiqeef hin jiru. Ilmaan dhiiraa inni faarfate sun namni itti dhiyaatee dhiqeef hin jiru. Waminal ajaa'ib waan gudiidhaan na dhaggeeffadha. Yeruma kana Aakira shay irratti amma intalli kun yeruma dhuftu ani intala keessanis hin jenne usteetuma hojii jalqabde. Maal goote dhiiroo? Abbaa ija dhabe kana uffata irraa baaftee miiccitee, uffatatti jijjiirtee, qaama isaa dhiqxee fi mana kana walawwaltee nyaata inni barbaadu nyaata filatamaa Nyaachiftee algaarra ol fuutee bakka san geesse. Ija dhabdeerra, egaa si kabajuun dirqama keenya jettee jennaan, abbaan kun ija dhabee miti. Yaa intala ajaa'ibaa, ati eenyuudha? Ollaa kana moo intalli arjaan, intalli gaariin akka keetii kun eessaa baate, kan ilmaan koo sagal an qabu, dhiirri sagal oduu dhufee nan argin, ija koo kanin ija jaame, kanin gatamee jiru, mana narraa manni kiyya wasakaayee, xuriin na balleesse, qaama naa dhixxee, atiin kun intalli eebba qabdu kanaa kun eessumaa argamte? Ati intala eenyuti? Binti man yaa akramaa jedheen. Intala kabajaa qabdu, intala ulfina qabdu, ati kan eenyuutii naa himuu dandeessaa jennaan, intalli garuu asitti qalbii isa cabsite. Waan jetteen dhaggeeffadhu. Wa ana layluka al-aswadii jetteen. Ani isa gaafa halkan kee dukkanaa saniiti. Maal isin himaa dhufe dudduubbatti dhageessanii? Warri amma dhuftan hin dhageenye, duraan sin darbe. Gaafa siin dhalattu dukkanuma arra natti dukkanaa'e takkaa duniyaan natti hin dukkanoomne, akkuma durbinaa dhalatti aara inni gaafa siin dhalattu. Intalli kun har'a gaafa qulqulleessitee nyaataa fi filattee kana keessee, eenyu ati, kan eenyuuti jennaan, ani kan gaafa an dhaladhu san halkan natti guyyaan sitti dukkanaa'e, haadha kiyya ifattee osuu da'uun kee hafe maal qaba jetteen sani jennaan, wabakiya, intallis boochee, innis boo'e. Abbichi amma imimmaan dhangalaase. Yaa Rabbii kiyya jedhe, dhiifama naa godhi. Intala sanaanillee, intala ofii deebi'ee abbaan dhiifama gaafate. Wallaahi otuu dhiirri koo saglan bakka kee naa bu'anii maaluma naa qaba, yaa intala kiyya jedhe. Innaan intalli itti boochee, namni abbaa san kaddamuun beekame intala kana ta'e jechuudha. Inni dhaloota simaaf dhalatti jedhee gaabbe, garuu aakira dulluma isaa keessatti namni sadarkaa isaa ol fuudhe, namni isa kabaje intala durbaati. Wanni kana siin jedhuuf, intala durbaa kabajuun dirqama. Namni Rabbiin ilmaan durbaa isaaf kenninaan, heeruma dhabdee akka tasaa mana turraan, Rabbi isaa laaffifnaan, otuun ifatin intala isaa dubraa kana namni manatti qallabee, guyyaa qiyaamaadhaa sitirii ibiddarraa isaaf taati. Jannata Rabbiin dhabu jechuudha. Namni ilmaan durbaa, laal, dhiiraan hin jenne bar Rabbiin. Namni durba Rabbi isaaf kenne, wabtuliya fiiha, ilmaan durbaa qabdu kana akka gaariitti bifa gaariin kabajjee, kan heerumaa seerumsiiftee, yoo heeruma dhabanin manatti kabajjee jiraachifnaan, wallaahi milkiidha, eebba qabdaa, jannata argatta. Wanni kana siniin jedhuuf, yoo Rabbi durba sii kennes, wallaahi ni'maa Rabbiiti. Ati quba kana tolchuu hin dandeessu waan ta'eef, durba malee hin deessu, durba akkam deesse baay'een ilma namaa kanatti aara. Jaarsa kanarraa wanni isin barattan, ijoolleen dhiiraa, namichan seenaa kana wanni isin himeef waan irraa barattantu jira. Wallaahi durbi yoo dhalatte, alhamdulillah fabinicmatillah, tola isaarra Rabbi durba nuu kenne. Kan dhabee ilmuma durbaa rakkatu meeqa jira. Kanaaf nicmaa Rabbiin sii kenne kana, ilmoo durbaa yoo Rabbi siif kenne, akka jaarsa kanaa akka galgala keessa hin gaabbineef, arruma nicmaa Rabbi sii kenne alhamdulillah jedhee fudhu. Dhiira yoo Rabbi sii kennes, alhamdulillah. Hundumaafuu walumaa galatti seenaa kanarraa faayidaa guddaa argattan jedhee yaada. Share godhaati ijoolleen dhiiraa sirriitti durba argattanii qalbii kan cabne. Wallaahi dhugaa Rabbi, lamaan isaaniitu bifa tokkotti ilaalaan, durbas dhiiras takkumatti Rabbitu naa kenne, uumee tolchee waan ani hin beekneef dandeettii isaatiin kanuma lamaanitti tokko naa kennu, ni'maa Rabbii keessaa isa tokko ta'uu Rabbii kan kootiif galcha. Isinii galee? Kanaaf warri dhiiraa seenaa kanarraa waan ajaa'ibaa barattanii, share godhaati warra dhageen biraan gaati. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Isinitti hin dheeressu, seenaa tokko tokko fidee fidee yeroo tokko tokko gurraan isin gaha. Nu hordofaa, share godhaa inshaallah.